Takka illee qaanfatanii ila arraan tanaaf maallaqa jaartii tiyya dalee kaasee sababa keetiin immoo saahibni keenya illee nurraa murame. Deemaa sanii seenaati deemaa boo namoota sheexaana kiyyaa barbaada. Achitti arabaan nu balbalchaa. Awwa saahiba kiyya gurbaan kun isin jaalata hiriyaa dhugaati. Gisee hunda maal faahfaah godhee fi hanqana achi gamaan barbaaddi. Guyyaan guyyaa minda ati gaanuu tanaaf hin tottolche malee akka hin tolchine isiin ni beeyti. Shaanxaan isiinis mana guutee bootaa qabate kunis shaanxaa aruuza kanarratti harkaan shaanxaa akka maarreeffe kanarratti harkaan akka maarreeffe shaanxaa fi baattoo gurraacha mana guutee mana biyya keessa maallaqa kanumatti hin fixe. Kutakka shaanxaa kutakka mana gaasii kanaa jecha tottolchaan fuudhee baafadhaan hagas. Ta'eetu eegu turtii turtii oduu isiin eegu isii eegu isii eegu sa'a hundina kutteeti. Halo. Dhiifama saahiba kiyya bar bilbilaa saayilantii irra jira sanii fi akka biraatti saahiboonni jaaladhuu isinumaati atiis akkana gizeette. Amma daddaffitti dhufuu qabda eeysa bikka bishaanti daafan sana. Sammoo keeysaa jirtan mee nin beeka hunda khalaal bikka akkanatti rakkoo keessa jiru san okkee nin dhufa jaartii eegu jira nin dhufa. Guyyaan kamisaati ammaas taqabbaleetiin nama Ameerikaa dhufu godhi gaaboo taqabbaleetiin gaa silattuu Ameerikumaa dhuftee doolaaraan deemtii irraa fuudhee dhufaati yoo rabbi jee mee gaa halaas achumatti. Halas ittiin isaan hundanii dhufaa jiinaa abdachiisi. Abdachiisi. Nin dhufe ammaan dhufa. Gizee isin dhufte ani isin biraan jira abshir. Okay nagaa naa tori baay'ee saabii. Ciao. Isaanis mana dawwalan isii taatu turte isa maal abbaasiitiif akkana turte. Gizee hunda gizee naan guyyaa 15 mana kana keessa taa'ee isii eega. Ajaa'ibuma maaltuma akkatti isii tursiise amma ani beekaa meeqamee tottolfatteeti akka ta'eef ani ammoo akkaan deemu deemu na quban qabdu. Assalaamu alaikum. Waalaikum salaam alaikum. Barsumaa jira. Akkam yoo? Nagaami. Fayyaadha. Fayyaa. Nagee Nagaa. Akkam? Taai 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 dhabdeeti. Taai taai kottas. As taai as taai. Hayi arra bootaanuu maali kan naa tottolchitaa? Ay arra mana Dubbiin jajjabduu arra. Dheertu arra. Ay yaada keeti kaa kunuun guyyaa 15 guutuu odumaan si yaaduu si yaaduu si yaaduu yaada keeti. Yaaduma dhugaa rabbi nu haa godhu akkumaan si yaadetti yoon yaadde. Akkamittiin si yaadne ani si yaadu waayee duraanuu ni beektaa meeshaa. Dura barnaa si yaadaa bari mana tottolchee hin bareedu arra. Hayi arra tottolchitee jirta akka keetitti gaa. Ay. Maali hayi maali? Sireen akkuma irraa hafe. Siree barneen numaan tolchaa kana hunda anumaa tolchuu jiru sirruma seenuu deemu. Lafan na qabde. Gaa'umaa kun qabu. Akkam dalagaa. Bareeddu wallaa akkamitti? Nagaami. Fayya wallaa. Wallaa si yaadeetiin jira. Hayi nuun teetoo yaadne. Yaadeetiin jira. Nagaa Nan qabdee. gaafanne haa. Nin gaafadha haganaa miisaan. Amma bara hoomaa fi sin gaafadha anumaa jee ijoollee takka bilbilee na cinqu jira. Eessa duruun ijoolleen na afaan baata gaa. Saayiboota kiyya tokko Kami haa. saayiboonni kee? Ni beektaa mee haa wanta fa'aa ni beekta ijoollee saayiboota kiyyaa. Garuu bakka takka irraa taa isin jaan teessu deemi yalla. Akkasii miqaasan yaamu jiranii isaanis nama uffatanii misa. Haaya deemsi muffatanii asitti Ni muffadhu. tolchina. Haaya deem tolchi. Dura san tolchi. Haadha mana kiyyaati. Haaya gaamee waa kaasa. Maali wayii? Bar wannummaan taa'ee ishee eegu jiru xiqqoo ni beektaa arra guyyaan guyyaa mindaatii misa. Haayi. Ammindaas waan qabu. Shaanxaa si kan nuun Fixee jira baatoo kana ofirraa baasa. ammaan deebi'a. Shaanxaa eessa na dura fiida? Taa'ee ofirraa baasi. Ammaan deebi'a barsa. Koomantaan garaa hin qaba ififuu baay'ee sana booda Laguu jeeniitiin hanqa kana fidadhee dhufe ittiin dala jee. Rabbii fida riskii taa hin dalagin. Rabbii fidaa duba rabbiin sababsadhaa jeemi taa nyaadhaa jee. Katti amane rabbiin sabuma tana gubbaa shagagagam godhee gabbuusaaf inshaallah wajii. Maal akkana arjaati yaa. Malee amma kana fuudhuu deemtaa kana. Baatiin baatiin. Isa sheexaanaatu lallaala maallaqa gizee akkana barakaan qabu gizee akkana gagarsiisan sheexaanaan laalaniin deemaanii. Eessa deemtaan amma osumaan harkuu waa meeqaan bitachuu fadha. Ammaa siif fida amma dhaqeetumaan ammaan tana gartee ammaan deebi'a xiqqoo deeqa waa xiqqoo boodaniin deebi'a ana asumaan naa gartaa. Yella Bira dhaqeetumaan amma dubbisanii si deebisanii. Abareetuuti alatti naaringaa. Sitti naaru fuutee deemtee niitiin sitti naarre waan hin dalage baatii guutuu natti naarin natti naarin. Waa meeqaan fadha daabaa bitachuu fadha waa meeqaan godhachuu fadha. An gizeen dura mana arabaatirraa ka'een beekee dura akka wannoon na seen bishaanuma kanaan dhugame manuma arabaa sanitti irra nagee qabaa waan. Gubannee balballee achitti arabaan nu balbalcha asitti isaan isa akkuma irraa taane hundumaan dalaga numa fuudha numa deemaan numa fuudha numa deemaan hiriyyuma isaan nyaachisa dhiiruma akka isaan nyaachisa mee namni dhalaa irraa fuudhee dhiira nyaachisa. Meen akkumaan ta'a mee akkumaan irraa ta'a jaarsaa isaan geessa inni kanneen akkamitti akkamiin taa'ame yaa rabbii kiyya gaasirra dhiiseen akkana dalagee fidee inni deemee nama biraa nyaachise yaa rabbii kiyya sirra dhiise gaa du'aayin tiyya maqbuuli yaa rabbi haqa kiyya nagayaan naa deebisi akkuma baase kanan nagayaan tokko garaa laaffisee nagayaan rabbi mana na haa deebisu takkiisuma san garaa na haa laffisu rabbiin garaa hin qaba ittiin dhala jeetiin baay'ee tana booda hin dalagu jee warra arabaatti himee dhufe fuudhee kuteen gaa khayrum inshaallah. يا مشان جلوته في انا اجي في الشكل بقى اكيد في الشكل شاو مدلي داتا كدي مشان ده صاحبي صاحبي روتي زمان انا لا انا انا ما دي شام شام بيشانيس كنا كريم وعربا ما كان كنا كري صاحبي عزيز دي دولفين ترى لا دولفين عزيز ولا بكره من بو ترى فارام كويلا سانكالي جرامي دي بلوغ سايكولوجي نماز مش تركيني تكو انسان تو كون دو من لي دعوت ايه انسان تو كون دو يا هو بتاعي كل فكر لا جارتي نكمل نمي كركر ما انسان تو كون دو Aboo dhugattuu dhugattuu yaadadhe ibsaa ibsaa bar kun jaartii biraa kana fuulatti qishoollee Qoy har'a malaa gizee dhufe har'a dhumuun ol keessa godhuu jira bishaan kana gubbaarraa itti gad darbireeti saayibii asitti ilaalla. Amma maa zamana kana ni jiraami waan takka takkaa jira. Waan namni baruu qabu fakkeenyaaf amma akka tasaa yoo xayyaarri tokko si biyya biraadhaa biyya biraa turistummaa waan daawwannaaf deemu. Xayyaarri tokko achi gubbaadhaa balaan asirra dhuftee gabbuutan bishaan keessaa akkatti baatu. Inni immoo nama sababa jaartiitiin waan akkanaa sana cufa barnoota gartee irraa duuba deemuu jiru jechuudha. Kanaafuu irra godhuwaa sana ittiin olii dhufa. Warra inumaa maashaallah gallakkifte. Maali gaanii turte qaba. Akka nuti asii caffaru jirru. أول يانتي نقديش بالديبر يا أخي. أنا مالي دولاف غير تكم. مالي زمان أنا مالي ما يا أخي أنا دررت قران كباكم قبان. ما تودي إيه يا ديار تيجي فيها تعالى تعالى نقول أبو كم تيجي تعالى نقول بس سنيت وقالي دابر. أنا أبو نقول أربعة ده أربعة ده يقال طلبة لازم أسوق يقالي كتير كتير. أبو طلبة من جينا. لا لا كسيم كسيم جارتي ترى خبر بيش ومجراتي بيتا. مو بس هاي ده ما برا جارتي جارتي مال برا ده راجل أنا بقولنا. إيه برجع سايبو تريا أربعة يا سايبو تريا دي. لا ده تقولي سيجن أكيد بيشان كان لما برا شو أكيد تسا بيشان كان سيجا بيبرا ترسمه وكان داون ناديو ياري لك بتيجي أفكر بيجي أنا كده وده يتوقع ما برينا أكيد بيشان فايز كده أنا أبوك تيجي حسابات. دايتي بعد هو لا يا تيوا. fakkaata. Oduu dhukkuba jechuutiin jaartiin dhiisee dhufee bara. Laal gaantar maal maal kana laal. Maal maal mura saa. Yaa moo gara qabdi bara rayaa saayitti. Yaa saayitti isinii jechuun Waan isaa galee jiraame qopho. Waan isaa galee jiraame. Maal mana galee osoo jiraame. Isinii jechuun dhufee amma nagatti isin jennee. Waan akka yaadii isaa galee. Akkasitti. Saada akka jaartiidhaaf. Saada akka nu godhu. Saara nu godhu kana nu wajjin. La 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 akkasiin itti dhaabbatee amma ni dhukkuba jeeme. Kara jaartii teeti kara jaartii teeti wallahi. Sabaata dhufti yoo. Eebbatu bee. Jaar. Keessa jaartii gurgurtaa. Keessa laal. Garaa qabdi ni dhukkuba jeeme jeemati kara. Garaa qabdi. Maal isii goone. Wai maal. Laal akkaan akka jiru. Dhufeen. Saajira kutee jettee jirra haayoo qabdu sila sila dubbatti. Sammaraan digiraan isaatu waan kana kanatti ta'e dhufe. Kanaaf dhugaanaa ta'e. Jaa arraa mitoo beekamaa jennee sababa sana humna ijaanne waan sana isaa ta'e. Dhukkubaa maal Kanaaf dhugaa isin bira oolaa bara. Ati amma isaaniitti dhiisiiti ni dhukkubaa mi kara jaartii ta'e wallahi dhiifama si goone. Kanaafuu qolaas amma booda gooloo. Amma booda akkamitti himraa kennu. Aamsha dhugumaanaa ta'e. Kanarra walii gala yoo dhugaa. Yella galaa isitti salaatara. Salaam jayin. Abshir abshir. Rabbi jaa Ni dhufna ni dhufna ni dhufna. Rabbi nagaa naa jeesisa. Isaan kana dalagee fi jira. Suuraa gaggeessa akka faatti tannee. Maasha qallaasaniitu akka malee narra naqee malee ati nuti dalagaa gisee hunda nuti jibdanaa jee. Yeroon akhir shaar bara maal yooti. Ittiin bilbila amma. Hawa gisee hunda dararreeti nurraa dhiise hogguu maal darabaa miti. Aboo itti bilbili ni nyaannaati saboo maal yoo. Itti bilbili gisee fiiyyee itti bilbili gaa saayiba kiyya na dhagee gaa saa wal dhageenyu maal. Wal dhagee kenni jeete. Baatii tana nyaanneeti tana booda ni toobbanna boo itti itti bilbili baa tanaaf naas. Egaa egaa ati jetteefu maaliin godhaan Hello. Hello hello. Aboo saahibi maali baddeeti ni irraanfattee guyyaa. Aboo jirra qonnoo hayi. Harree isaan yaadattan gaa gizuma dhuma baatiin naa dawwaltan isinii. Eessa jirtaati amma? Ammaan bikka bishaanii ijoollee saahiboota kiyyaa takka hojii bashannanee gabbee. Okay, bashannanu jirtaa yookaan nu malee maal nuti jaampa nu gootee kophaatee bashannanu jirta. Okay, kaasee jirraan. Laasniin dhufaa eessa jirtan? Ajaa jabduu qabaa dhufeetumaan isin salaamee deebi'a haalaas. Okay, ammaan isinit dhufaa. Awwa saahiba kiyya gurbaan kun isin jaalata hiriyaa dhugaati. Gisee hunda maaliif nyaachuu feetan? Dhiisaa hin dararinaa jedhee. Maal haa ta'u boo arra na anaa isaa biyyattii si nyaachisaa nyaachuu feetu. Isaa bakka keessa ni yoo feete nyaadhu hojii. Faantaa tokko. Saahibii haasa'e maal calcal jetta akka duraaniitii miti har'a. Akkuma duraaniiti maali namni guyyaa isaanii jijjiirameettee yaadda jechuun rakkinni takka hin jiru maa rakkina takka hin qabu. Saahiba kiyya hedduu takka si eegaa ture bara hedduu takka oo jaallatee bara. Dhugaa silaa anuma jaalattanii garuu annatti fakkaata. Maal isa maal ija akkana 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 jettan maaltu jira maali rakkoo jiraata kan dubbadhaa haa dubbattan mooni deemna yoo hojjetii taate hojii haasoo haa hin deemna ishee. Bar saahiba kiyya waan biraatiin bar saahiba kiyya kanaa xiqqishoo maallaqa xiqqoo si haajame saniif si hafne malee iccitiin biraan jirtu bar saahiba kiyya kanuma malee waan biraan seenati. Maallaqa jette? Maallaqa? Maallaqa haajamte yoo? Maallaqa xiqqishoon barbaade. Hayi. Sa xiqqoo takka illee hin qaanfattanii ila arraan tanaa bar maallaqa jaartiin tiyya daleeyduun bar isin nyaachisee jiraachuu arrallee deebitanii maallaqa naan jettan xiqqoo takka sammuu qabdanii isin. Aboo saahibii maal taate? Maali maaltu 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 maal ta'e? Maal taate? Dilana maaltu si aarse? Tasgabbaa'e kaa. Maaltu dilana si aarse? Wanni dilana nama aarsu jira. Bar an hiriyyaa jeetiin isin abdadhee isin wajji jira malee an bar haadha mana biyyaa aarseetiin guyyuu isin dhufee isin nyaachisaa jira. Xiqqoo takka uummata hin qaanfanne. Bar arrallee deebitanii na nyaachuu feetanii amma booda maallaqa summii nyaattan niir lama nyaattan arra booda isin hiriyyaa sobaati natti isin dhiyaatina isinitti hin dhiyaadhu deemee an dhageen. Yaadni maraate boo. Saboo isaan lakka way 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 saahibni baranaa akkana lakka. Aboo jaartii tiyyaas irraa tureetiin jira. Mee har'a isin gammachiisaa oomee mana dahabaa dhaqeetiin dahaba bitee fi har'a isii gammachiisa isaanii wal loleen jaartii tiyyaan qabadha. Wallaahi dhugaasaati mucaan isinirra beekee jira isin hiriyaa dhugaatii miti hiriyaa sobaati malee isin hattuu dhabuu rabuudha illee naageessanii jirtan nagatti. Si waan kanaan deemu kiyyaa nu aarte maal akkam nu jinneette gurbaa. Saahibni keenya illee nurraa murame kun akkas dhufullee sii goosise har'aan ta'e rakkoon himatu nama manatti jaartii dhiiseetiin saahibummaa keenya qabadhe jee nu bira dhufu. Kana hundaan siitu deema. Aboo deemaa samii seenaati deema aboo. Amma booda sheexaana kiyyaa barbaaddeeti wajjin dalagaa. Kutaa deemaa. Amma booda nan barbaadina samii seenaa. Zamanni jijjiiramee waa ilma namaa kana. Zamanni numa jijjiirame aboo. Ilmi namaa hundi mujiramaa. Akhiirraa gallee kophaa jiraachuu wayyaan hundi. Ilaa zaatanaa ture jaarsi namaa mee ilaa zaatanaa lataa. Ammugeetiin jira firraa irra bahee wallaahi eegaa oluu dadhabeetiin jira ila eega zaamee qabbeen himuun deebine firraa irra faana dadhabee eegaa oluu. Eenyu? Maali ka zaatana olarra dha'u? Isaan zaatana deddeemaan sa'a. Maali ilaa zaatanaa isaa dhufte? Maraadii seemifti deemifti ilaa zaamee qabbeena. Maali hanqa maallaqa fixxuu si gadi lakkisanii saayiboottiin kee ta'e gaggaariin san. Moo hanqa maallaqa fixxuu manatti hin galtu? Habiibtii biyya akkasii Amma miti bakka bara. adii isiniirra Maallaqa gowwummaan duraanii hafee jira. Laal habiibtii biyya waaniin si bite kannaa ajaa'ibaa kannaa bareedduu dahabaan si bitee dhufe bara irraan tana laal. Saayiboota kiyya hunda walloleen ilaal dahabaan an si bitee dhufe bareedduuti. Maali? Namanu namanu wallaahi du'aamaan irratti Maal gochaa hiriyyaa jirti? narraa qeebalamee. Boon haa si bita waan feete kun waan xiqqaadhaa miisi. Kana daraniitiin si bita gana. Kilo soomii waan hundaafuu habibi khiyyeeraa ta nyaattee. Ufaan qabaati sin dararu kalaas hirribaa kaatee jirtaami firraa rafe kalaas. Eenyu zaatana ulaa dhadhoo yaa'u. Eenyu? Eenyu yaa'u namni zaatana ulaa dhufu. Mash. Siisa maal taate? Haadhu maashina dhukkuba irraan tana cimmuun na jiraati jaarsi kiyyaas na dhiisee kute maallaqas manaan qabuuti mee maallaqa ni qabdaa. Haadhu maashaayee eessa si dhiisee kute inni halkan zaa tana ammoo hin galle ilaa ammaa dachiin halkan irraa bar zaa sagalii bar abshir rakkoon qabu waa'ee maallaqaa ta'e abshir inshaallah ammaa si kanna abshir ayyee. Waayisii saahiba kiyya tokko maallaqa haadhachuu jiruun si arge deddeemee. Kadhanneetii si ciisi mana miti shayxaana firaanaare ciisi. Maallaqa deddeemtee kaniin qabaa bar maallaqa ni jira ijoolleef hin kannine saniis kaniin duraa walitti qabees ni jiraate habiibtiiti si maallaqa kadhatuun arge. Alhamdulillah rabbil aalamiin. Alhamdulillah rabbil aalamiin. Kamanaamu mataati. Khazaayiraan oduun an jiruu jaartiin tiyya. Deddeemtee mana hiriyoota kiyyaan kadhatin. Alhamdulillah yaa rabbii kiyya galanni kee guddaa alhamdulillah. Kanuma manaama goote yaa rabbii kiyya. Alhamdulillah rabbil aalamiin. Amma mudhii hidhadhee jaartii tiyya. Dalaguun qaba booda qaanyii akkanaa tanaan na mudata. Alhamdulillah yaa rabbii galanni kee hin badin yaa Allah. Kalaas ciisi shayxaana firaanaare boomaan anniyyaa keessa yaadu jiru ciisi. Rafi. Rafi.